Majmuucatu shuraantu tadiin islaamaa walgeettii hayyoota teessoowwan culamaa iddoo mi'aan diinii keessatti faarfamu dirree caqiilonni gamtaadhaan argamu. Majmuuca milkiidha dawrii furtuu hawaasaa gaddaaf gammachuuttis waliif laatumnasaa gaddaaf gammachuuttis waliif tahuu aarsaa tajaajila diiniif kennan aarsaa lubbuu faana akeekaatiin tuuta seenaa qabu faaya islaamummaa lazzaa inni qabu garsiisan addunyaaf sagalee lallabuun gamtaan tamboo hartii kan gaddaaf gammachuu kan sagaleen diinii keessatti ballachuu tuuta qawlii haqqii raabsituu caalamaa akeektuu daandiidha hulaa diinii islaamaa walgeettan miidhagduu faaya warqii caaluun qabdan irree jabaa tarree goota galuun wardi yaadiinidha homaa gamtaan buluu deemtan irkoo rabbiin yaada walii galuun nutu jira hawaasaaf irrafnu cal jenne yaadan gargar bahuun hin kufnu dadhabne ummataaf fakkeenya daandii sirrii saqne seenaa gootaa kalee addunyaaf mul'isne dhala duubaan dhufuu tolchine karrasaa rakkoo fi dararaa hiiknetiin hundasaa akka waliif yaadu waliin yaaduuf gorsa yoo san milkiin dhufe tahaa seenaa boonsaa. Majmuucatu shuraantu tadiin islaamaa walgeettii hayyoota teessoowwan culamaa iddoo mi'aan diinii keessatti faarfamu dirree caqiilonni gamtaadhaan argamu. Majmuuca milkiidha dawrii furtuu hawaasaa gaddaaf gammachuuttis waliif laatumnasaa gaddaaf gammachuuttis waliif tahuu aarsaa gamtaa seenaa qabu isa hayyuun jaaree kan beekumsa islaamaan umriin isaa ture qorraa fi aduudhaan jiruusaa gurgure gamtaa nuuf buursee hamilee nuuf horee inni abbaa maraa mana hunda naannahaa hidda jabaan dhaabee dhalootaaf ol kahaa gaachana mu'minaa akka aduu hanga'a baga kennaa taate yaa Nuuraddiin Xaahaa keessa keerraa cilmiin waraabameen dhumu beekumsi kee guddaa hangi madaalamu hoogganaa haqaati abbaa walqixxummaa tawxiidhaan faayame bula islaamummaan ammas hedduu jira kan seenaan yaadannu isa har'aaf boriif islaamaaf abdannu jechoon hin hanqata yoo isin dubbannu qalamni dhumata hogguu barreessinu isintu amiraa wardiyyoota gamtaa eegduu hawaasaati bakka bu'aa ummataa Muhammadiif Anwaar urjiiwwan saamirraa akka aduu iftan addunyaa guuturraa Muhammadiif Anwaar urjiiwwan saamirraa akka aduu iftan addunyaa guuturraa. Majmuucatu shuraantu tadiin islaamaa walgeettii hayyoota teessoowwan culamaa iddoo mi'aan diinii keessatti faarfamu dirree caqiilonni gamtaadhaan argamu. Majmuuca milkiidha dawrii furtuu hawaasaa gaddaaf gammachuuttis waliif laatumnasaa gaddaaf gammachuuttis waliif tahuu aarsaa jireenya qaananii milkii har'aaf borii hundee jabeessuudhaan facaastanii khayrii rakkoon yoo argamus furmaanni wal mariin rabbitti erkata har'a geettan sabriin. Qabsaa'ota diiniif tuuta lubbuu laatu, hundi miseensonni ustaazonni martuu, beektotaa fi beekaan gamtaan ijaaramtu, akkarraa bareeddi yoomiyyuu hin kuftu. Gaafa cidhaaf eebbaa, guyyaa gammachuullee, gaafa amriin Rabbii samirraa bu'ullee, guyyaa gaddaas tahee gaafa walgeettiidha, walirraa hin hafan majmuucaan guddoodha. Wal qarqaarsaan ceehuu rakkoo dhufee mara, walirraa qooddatu hundaan wal qarqara, wal jaalalaan deemu, wal jibbaa baqata, osoo hin quusatin wal bira dhaabbata. Bara dheeraa tura, bara baraan cehaa, addunyaa guuturraa gamtaadhaan naannahaa, horaanuuf bal'adha, bakka hundaa gahaa, waliin bareeddanii obsaa wal dandahaa, horaanuuf bal'adha, bakka hundaa gahaa, waliin bareeddanii obsaa wal dandahaa. Majmuucatu Shuraan tuuta diinii Islaamaa, walgeettii hayyoota, teessoowwan culamaa, iddoo mi'aan diinii keessatti faarfamu, dirree caqiilonni gamtaadhaan argamu. Majmuuca milkiidha, dawrii furtuu hawaasaa, gaddaaf gammachuuttis waliif laatumnasaa, gaddaaf gammachuuttis waliif tahuu aarsaa.